yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa bismillaahi jedhee maqaa rabbii kiyyaan ergaa koo gabaabsee dubbadha jahriyaan maal godhaa hasaasee dubbadha sirriyaan ka wallaalan hafee meeqatam hiriyaan ka silaa soobaree galma gahu biyyaan wallaalli hambisee dhaale jaahiliyyaa yaa hayyoota islaamaa magaalaaf baadiyyaa jahliin biyya dhaalee mee maaltu nu wayyaa rabbi haa kadhannu bakka teennet halqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa tiksee yeroo kanaa kan ittiin nu ga'e alhamdulillaahi faaruun isaaf ta'e meeqan dhumee dabree boolla qabree bu'e osoo dunyaa fiiguu tasa deemee du'e gariin fayyaa dhabee dibamee yaadda'e fayyaa jechuun maanaa ni beeyta waan ta'e akka nabiin keenya hadiisan haasa'e namni bariite fi haala fayyaa ta'een haala nyaatee dhugee ganyaachuu danda'een akka waan addunyaa hundisaaf wal ga'e fayyaa jechuun maanaa ni beeyta waan ta'e fayyaa malee turuun dandeettu daqiiqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa waa'ee barnootarraa dubbachuu barbaada barnoota yoo jedhu barnoonni ibaada barnoota ilmiidha buluuga riyaada ammas tajriidaa fi tafsiira aqiida barnootan gamnoomii ummataaf qiyaada taataardhaa horuu ajriin kee ziyaada fadli ilmii irraa dubbachuu barbaada sa'adkuruu lakum kamaa qad sabaqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa siiraa nabii keenya rawdatul anwaari waa'ee qulqullinnaa kitaabu tahaarii yaa qawlii nabii sunnatul athaari caalaa khalqii maraa nabiyyil muhtaarii صحيح مسلمي صحيح بخاري جلسي لالني كنت سيني بري اللهم اجعلنا من أهل الأبرار ممن تنصر له قبچو صفحكا فردوسي نوف كني يا ربي خالقا يا ربي توكيجا نفودچيس حقا islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa dhiiraa yaa durbaa jaarsaa dargaggeessaa walitti qabamnee barachuuf hadiisa garagaraa dhufnee taane obboleessa yaa waan wallaalummaan nurraan ga'e keessa gabaabsee siif himaa dhagayaa gabaasa nasiyaa gabaabduu takkaan sit hasaasa nu ummanni bal'aan baay'inni hawaasa baratee hin jiru qur'aanaaf hadiisa kanaaf jajjabaannee haa qabsiifnu haqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa akkam jirtu nagaa yaa ummata keenya gorsaa walii goonee gurraa walii geenya yoo wal tuffachuu baannee galma guddaa geenya yoo wal fiffiluu baannee bifaa fi qabeenyaan yoo was jajjabaannee diinii galmaan geenya yokkas tahuu baannee wallaahi xiqqeenya asliitu diigamaa wal tahuun jabeenya nu obbolowwanii tokko qaamni keenya biyyimmoo gargarii dhufneerraa fageenya ilmiin nu haa galchuu guutee rabbiin keenya alaamaa qiyaamaa jedhan nabiin keenya ilmi dhabamuuni nuree maaf tetteenya wallaalli baay'annaan way salphinna keenya ilmaan keenya boruu maal dhaalchisuu teenya aadaa jaahiliyyaa godhatti fakkeenya qalbiittiin fudhattu waa'ee diinii keenya jalqaba dagannaan gaafuma xiqqeenya kanaaf jajjabaannee ilmaan haa qabsiifnu haqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsii nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa
islaamummaa teenya hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Ni baati rakkooni hin taatu dawaama nutis waa barannaa hin taanu awaama shayxaanni jallisaan qiletti si waama. Baradhaa yaa namaa meediinii islaamaa ilmiitu fuudhamaa zabana qiyaamaa fuudhamuudhaan dura baradhaa yaa namaa jedhanii nuuf dhaamaa nabiyyiin aalamaa. Beektota yoom dhabne qabnaa ulamaa'i nasiyaa nuuf yaaduun nuuf godhan du'aa'i ulamaa'i keenyaaf hundaa yaa ilaahi rakkinarraa kaasii muraada nuu ga'i. haala nuu mijeessi babal'isuuf haqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Hedduu namaa jira kadhowwu ilmaanii akka waan baranneef tiksitu loowwanii ilmaan baruuf fedhii barnoota hawwanii wayita fedhii qabaan barnoota dhoowwanii. Gariin biyyaa bahee barbaachuu madiinii biyya ormaa dhaqee deeggarsa dhabuunii galma yaadan qataa buusanii mimmaanii. Diinii galmaan ga'uuf mee namuu dammaqa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Awwannan barreesseef ergaa kana ka'e diinii rabbii tafee kan baramne ta'e namni diinii dhiisee wallaalaan dhama'e dukkanaaf dheebota ifaa keessa taa'e hadiisan hubatu qas jedhee gattaa'e labsii garaa ammoo agurraan dhaga'e beekumsa diiniidha hangas qofasee bu'urri beekumsaa diin islaamaa burqaan firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenya hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Dhiifama nuu godhi yaa rabbi yaa mawlaa nafsiyaaf shayxaanaan dogongoraa oollaa haqqii wal balleesnee firaaf ahlii ollaan akkamumaan jedhee siif hima yaabbola. Haalli keenya irraa waliif ta'e faallaa mee maal siin keffannee bor aakiraa galla diinii rabbii dhiisnee irraa garagallaan kanuma wajjiinuu jannata kajeella silaa akka keenyaatti azaaba kajeella rahmanni isaa guddaa garuu ni kajeella isa tole jennee karaa isaat qajeellaan rahmata nuuf godhaa rabbiin keenya mawlaan kaatimaa nu tolchii teenya meesaa biqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Dhagayaa yaa ijoollee dhaamsaan qaba takka diinii rabbii malee geettanii sadarkaa namni diinii dhiisee jiruun bade harka ومن أعرض عن ذكري لا لقرآنك فإن له معيشة دنكا لا ريب في هذا شك كبتك وصغرتون تائن كسارا ولكا دل وشيطانا جبسي بي حركا. يا ربي كو قدا يا ربي رحمتا إرقاكي يا كنا نفقه أمتان إخلاصا نفقدي نسيسس جنتان هدونا مغريت قياما سلبتا أكنا جابانو صومنا صلاتا حاجة جبفنو أجي في زكاتا يوسنا ملكوبني نغيان جنتا ربي كينيا سينا آخران غلطا يوم علمي بري جبني ججباتا ربيتي ورواني نسريني دياتا يوم علمي ديسني نسريني فقاتا fuuldurri keenya maali eessa deemna laata dukkana jahliitu nu duraa mul'ata wallaalli lukkubaa eenyu naa kubata osoo dawaan jiru kan dhibeen gubata martuu dunyaa fiigaa callisee gugata aalinni callisee eenyu nuuf dubbata jahliin nutti goobee lakbuluun gabbata gaflaa keessa jirraa mee namuu dammaqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenya hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenya hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa. Bariyaa boleewwan koo wanni nu mudanne
qur'aana hin dhiifne lafzii isaa qaraane lafzii baruu malee ma'naa isaa hin beeyne inumaa garii waa ma'naa qabuun seene kanaaf kufne hafne diinirraa daganne beek burqaan beekumsaa yoo seenaa qoranne diinii rabbii irraa garuu nuun daganne yoom keessa isaa takka agarree hubanne hurrii wallaalummaa eenyuun nurraa saaqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa ijoollee islaamaa jirtan garagara magaalaaf baadiyyaa duyda lafaa irraa ka'aa wal kakaasaa diinii rabbii bara ilmii rabbii hedduu miiqatamtu jira ilmii caaluu hadiisaaf tafsiira seenaa dabalatee kanneen akka siiraa jabaanne haa barannu yaa durbaa fi dhiira waa'ee qulqullinnaa kitaabu tahaaraa kottaa haa barannu cimsaa wal ijaara ofii ilaallee garree wal garsiifna haqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa guyyaattu halkanii wallaala wajjini diinii rabbii barii baafadhu addaanii jireenya gammachuu jiraatta yoosanii hardhaa bor hin deegnu diinii qabannaani harka namaan eegnu rabbit amannaani ofii sira zakaa kariimul mannaani jireenyi kee gaddaa akkas ta'uu baannaani ilmii baruu dhiistee diinii dagannaani ilmii baruu dhiistee diinii dagannaani yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa hin dhiisun dubbadhaa eega yaadee ka'e yoo rabbiin naaf fedhee gargaarsa naaf ta'e qalamaan barreessee yeedaloon haasa'e akka gorsa ta'uuf nan bira naa ga'e yaa namni ergaa koo gurraan naaf dhaga'e du'aayi naaf kadhu mee rabbii ol ta'e akka naaf razzaqu ollaa nabii haqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa dhiifama nuuf godhi badii nuun hojjanne khaaliqa koo guddaa homaa hin dadhabne ni beeyta si malee akkanumaan qabne amrii kan kee diinne nafsiyaan dagamne dunyaadha hordofnaa tareefne hin dhaqqabne qabrii yoom yaadannaa tanamuurraan hafne yaa rabbi nuuf tumsi nu baay'ee miidhamne sababbii diin keetiif diinsa mul'aalamne yaa rabbi tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa goolamni ergaa kiyyaa kadhaa rabbii keenya duris har'as boruus kadhataa teenya inni nuuf haa ga'u hunda hamlee keenya yaabboleewwan kiyyaa kan jirtan fageenya addaan fagaannullee gurraan wal dhageenya rabbit haa himannu hunda rakkoo teenya rabbit haa himannu hunda rakkoo teenya yoo isat himanne isatti hirkanne isuma kadhanne isuma abdanne furmaata argannaa hunda waan rakkanne kanaafuu du'aayi namuu kan daganne dhiifama naaf godhaa dheeresse sinitti hanga ergaa biraan deebinu walitti nagayaan naaf turaa hunduu nagayatti amaanaa diin rabbii jabeessa amanti dunyaan gabaabduudha wallahi ammaasutti turii dafii booddee isiin madumti diin haa jabeeffannu walii gallee marti diin haa jabeeffannu walii gallee marti yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa yaa rabbii tokkichaa nu fudhachiis haqa islaamummaa teenyaa hin taasisin maqaa firdawsi nuuf kenni yaa rabbii khaaliqaa